Yoyyaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota keenya akkam jirtan bakkuma jirtanitti akkuma jirtanitti haalaa fi jireenya maal fakkaatu isiniin jecha hadhallee deebinee dhufne kun kallattiidhaan kan isin bira gahaa jiru qophii anaa dhufuuti. Qophii anaa dhufuu keenyaatiin immoo hadha keessummaa addaa tokko qabannee dhufne jira. Keessummaan keenya eenyu hojiin isaa hoo maali kan jedhu immoo walumaan laallaa viidiyoo kana akkuma argitaniin share subscribe like gochuun dagatinaa isiniin jenna gara keessummicha keenyaatti. Deebina anaa dhufu. Magana gaanidha. Akkam Nagaa jirta? jirra galata rabbi. Maqaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota keenyaatiin waamicha keenya kabajaa gara istiidiyoo keenyaatti irra deebi'ee ammallee baga nagaan dhufte siin ja'a. Galatoomaatillee asitti naaf yeroo keetiif baay'ee galatoom jechuun barbaada. Haala gaariirra jirtaa hojii gaariirra jirtaa itti fufi jechuuf. Hayyee gaaffiiwwan baay'ee qabanneerra garuma gaaffii keenyaatti ceena yeroo keenya wajjin deemuudhaaf akkasii abiyyiin eenyu gaaffii keenya tokkoffaati asumaan jalqabnee jirra gara gaaffii keenyaatti abiyyiin eenyu mee of ibsi. Tole ka abii jechuun eenyu jechuu keetitti yaada sirriidha gaaffii sirriidha. Ani abii jechuun ani immoo yaada kiyya ibsachuu hin barbaadu gara yaada keetti yoon ce'u barataa akkasumas hojiilee garaagaraa hojjechuu irratti argama. Hojiiwwan hangamaa hojjedha keessaa tokko kitaaba tokkummaan dhaloota qubeetiif jedhu maxxansee uummata biraan kan ga'edha jechuudha abii jechuuni. Akkasumas hojiiwwan barbaachisoo ta'an akka hawaasattis akka hiriyootaatti illee hojjetamuu qaban jedhee itti deemaa jira. Abii jechuun gaa'umatti yoo ibsee nama ofirra darbee namaaf yaadu namaaf jiraachuudhaaf karoora qabatu akkas jedheetiin of ibsuu barbaada. Ayyee bareeda. Gaaffiin itti aanu hojiin isaa hoo? Irra deebii akka hin taane akkuma dura kaasanii hojiin kiyya barataa ture ammallee baratuma soon baradhu haala akka dura siin jedhe san kitaaba barreessee jira. Kitaabichi sanii yoo atis argitee jirta. Kanuma jechuuf. Ayyee barreessa kitaabaa tokkummaa dhaloota qubeetiif. Tokkummaan dhaloota qubeetiif kitaaba jedhudha kan barreessite. Tole mee osoo gara barreessummaatti hin dhufinii fi erga gara barreessummaatti dhuftee garaagarummaan isaa maal fakkaata? Sirriidha. Ati gaafa waa barreessuuf karoorfattu sarchi godhuu qabda, qo'achuu qabda, qorannoo gaggeessuu qabda. Almost ani kitaabilee baay'een dubbisee muuxannoowwan garaagaraa argadhee achirra dhaabbadheeti kitaaba barreessuu kan fedha godhe. Kitaaba cal jedhanis hin barraa'u. Kitaabni gaafa barraa'u kitaaba dhaloota ijaaru, hawaasa ijaaru, biyya ijaaru jettee barreessita. Yaada hayyoota kan kee qofa osoo hin taane yaada hayyoota walitti qabdee walitti cuunfitee uummata kan kee uummata jaalattu saba kan kee biraan geettaani. Kana jechuun qorannoon akkuma jirutti ta'ee adeemsi ati hojii san keessatti jiru akkuma jirutti ta'ee yaada kan kee hojii kan kee yeroo kan kee invest irratti gootaa jechuudha. Kana jechuun dhaloota waa uumuu akka danda'u kitaaba garaagaraa yoo dubbistee ekspiriyaansii yoo qabaatteetiin uummata keetti sheer gaafa buute uummannis waan akka isaan gaafa sirraa baratu gammachuu qaba. Atillee immoo uummata gaafa fayyadde gammachuu qabdaa jechuudha. Gammachuun uummata fayyaduu caalaa wanti nama boonsu hin jiru waan ta'eef inni sun gara fuulduraa cimnee kan itti fuuntaa jechuuf. Ayyee bareeda. Gaaffiin itti aanu barataa turte barataa kutaa 12 akka turteen beeka. Bara kana bara darbe kana fudhatte firiin isaa maal fakkaata? Eeyyan almost barri 2015 bara qormaata biyyoolessaa kutaa 12ffaa ani itti fudheedhaa fi akkasumas waayiloonni kee hiriyoonni kee itti fudhatanii barri sun bara qormaataa qofa osoo hin taane bara qormaata sammuuti.
qormaanni haalli qophii qormaatan itti godhellee naannoo waggaa tokko jala akka kalaa'utti qo'annaadhaaf iddoo kenneefi hojjechaan ture qo'adhaan tures hiriyoota koo wajjin hanga danda'ameen hanguma hojiin keenya eeyyameen humni keenya eeyyaman yeroon keenya eeyyameen qabxii sirrii ta'e qabxii anaaf maluu fi biyyaaf maluufis galmeessee jira. Kanuma jechuuf. Okay. Bu'aan isaa bareedaa jechaartan. Bareeda jedhaa jira. Okay. Milkoofteertan fakkaate maraafuu baga gammadde bara kana barattoota hedduutu hin milkaa'ini. Warroota osoo milkaa'in hafaniif dhaamsa akkamii dhaamtaa suma keessa odoo hin bahin? Dhugaadha amma maaltu jira seete isaan akkanatti fakkaatutti mistake to the governmental akkasitti jedhee yaada. Kana jechuun sadarkaa ani barnoota ijoollee hiriyoota koo wajjin qo'adhutti ijoolleen kilaasii keessaa tokko yookiin lama sadii baan osoo hin taane oolii kan ba'an kufanii jiru. Anyway isaan sanniin agartee gaafa jettu isaan danda'anii osoo barumsa hin danda'in akkas ta'anii miti. Osoo danda'aniyyuu roongii waan jiruuf beektaa. Dongorri waan jiruufi kanaaf dongora waan jiruuf kufan malee isaan dadhabanii akka hin kufne of beeku. Ana isaan akka kiyyatti wanta isaan gorsuu barbaadu yookiin dhaamuufii barbaadu dongorri akkuma jirutti ta'e dogongorri barnoota yoo irraa baratte. Dongorri barnoota yoo irraa baratte kana waan ta'eef yaanni keessan koonfiis ta'uu hin qabdanidha. Abdii murachuu hin qabdanidha. Jabaattanii hojjechuu qabdan irra deebitanii riivaayis gootanii yoo hojjettanii na taree hin qabu waan ta'eef barnoonni beekumsi namni barnoota barachuu barbaadu beekumsa barbaada. Beekumsa barbaaduudhaaf ammoo kufuu qabda. Kuftee immoo irraa barachuu qabda. Haa ta'u garuu sadarkaa akka amma biyyattii qunnamaa jiru kanaaf furmaanni argamu yoo ta'e asumas qaama dhimmi ilaaluuf yaadni dabarsu haalli qormaata biyyoolessaa ittiin kennamaa jiru kun hin sirraatu taanaan dhaloota abdii muratuu fi barnoota barachuun eessaa nama geessisu jedhu oomishuu ta'a. Sirriidha. Kanaaf kun jijjiiramuu qaba. Sirnichi jijjiiramuu qaba. Haalli barataa ittiin simatamillee jijjiiramuu qaba. Kanarratti immoo cimanii hojjechuu qaba. Qulqullina barnootaa kan jedhamu kutaa 12 irratti utaalee kutaa 12 irratti qulqullina barnootaa mirkaneessuu hin danda'u. Jalqaba gadi bu'ee kutaa tokko irraa kaasee hanga 11tti jiran isteeppiidhaan qulqullaa'ee gaafa dhufe sadarkaa kutaa 12tti gaafa dhufe barnoonni akkasii qulqullina qabu gaafa kenname rakkoo hin qabu jechuudha. Garuu takkamaan qulqullina barnootaa mirkaneessuudhaaf barataa akkanatti more influence gochuun it is not important from our country just hiika kennuufii qabna waan ta'eef warra qaama dhimmi ilaaluufis osoo kana fudhatanii warra hawaasni illee barattoonni keenya illee osoo cinquu baatanii gara yaada gaariitti gara yaada amansiisutti ce'anii osoo deeman jechuun barbaada. Okay, yaada guddaa kaaftee hartaa galatoome. Asumaan illee kan jechuu barbaadu barnoonni achirratti hin dhaabatu barattoonni hedduun jiranii qabdii kutanii wantoota garaagaraa keessa galan jiru. Eeganii kan dhaban illee jiranii nin darba jedhanii kan milkoomne akkuma jette warroonni oolii baanuyyuu warroonni namoonni baay'een eegan kan darbine jira. Kun dadhabbina osoo hin taane dogongora uumame yookaan dogongora wayitiin deebii immoo teenshiiniin tokko illee jira haalaan baratamne akkamitti amma qormaatamaa jiru. Kanaaf abdiin kutinaa kallattii garaagaraatiin barachuun hin danda'ama. Yuunivarsiitii dirqama galuun qabdu barnoota barachuudhaaf kolleejjiiwwan garaagaraa yuunivarsiitii illee jira kolleejjii taatee qabxiin keessessee maaliif yoo dippiloomaa irraa illee kaatee barachuu dandeetta digirii guutuu baatu. Dirqama digirii miti achirraa yoo kaatee jalqabdee ogummaa garaagaraa barbaadde kafalatte waan feetee filattee barachuu hin dandeetta. Kanuma isin dhaamu barbaada. Kanaafuu barnoonni itti fufaa. Barnoonni immoo diinagdee biyyaa keessatti guddina biyyaa keessatti gahee olaanaa qaba. Dhaloota baratitu waan bakka barbaade gaha. Kanaafuu abdiin kutinaa itti fufaa isin jechuu barbaada.
Gara gaafii keenya isa itti aanutti yoo ceenu barataa tahanii barreessuuf maal fakkaata miirri isaa? Sirriidha. Jechuun amma yaadni gaafiin kee sirriidha. Barataa ta'anii kitaaba barreessanii uummata biraan ga'uu dhiisiiti. Sadarkaa barnoota haayiskuulii gaafa barattu nutti makee barsiisaan sii kennu yoo ati barreessitee haala yeroodhaan argamuun nu ulfaata. Almost waan akka maatii jettee kana nu qunnameera barsiisaan na barsiisu. Akkamitti ati kitaaba noottiiwwan sii kennu kana osoo ijoolleen baay'een barreessanii ati akkamitti kitaaba barreessuu dandeetti noottiiwwan ilaalan sii kennamu kana barreessitee dhufteerta. Akkamitti garuu hojii dhuunfaa siin hojjetta. Akkamitti jedhee gaafii wal fakkaatu na gaafatte. Sirriidha. Keessa kan kee kutannoo naa jiraatu. Jijjiiramuudhaaf yaadni jijjiiramaas keessaa jiraatu. Sammuun jijjiiramaa qabaadhu. Yaada jijjiiramaa horadhu. Achirra dhaabbadhu immoo halkanii guyyaa hojjedhu. Akka biyya keenyatti sa'aatii 24 rafna. Sa'aatii 24 keessaa sa'aatiin 12 hojii jennaa. Sa'aatiin 8 sila akka seeraatitti yookiin akka saayinsiitti sa'a 8 qofa. Sa'aatiin nuu kennamtu kan halkan rafuu qabnu. Almost jijjiiramuu qaba kuni. Jechuun yeroon jijjiiramaa jira. Namnis jijjiiramaa jira. Yeroo teknooloojiiti yeroo ta'anii miti waan ta'eef ani immoo gatii yeroon qabdu maal akka taate waan beekuuf kitaabas barreessee barumsa kiyyallee haala akkama dura san xumureera. As keessatti miirri achi keessa jiru miirri waan kana keessa jiru almost dadhabbiin hin jira. Boqonnaa hin qabdu. Boqonnaa yoo hin arganne immoo sammuun kan kee immoo hin dhiphata. Boqonnaa barbaadda ilma namaa waan taateef qofa. Kana waan ta'eef boqonnaan kan kee akkuma jirutti ta'ee boqonnaa kan keetis yeroo kennitee fi hojii keetillee yeroo kennitee fi hojjechuu hin dandeessaa jechuudha. Kanaaf kun maal gaafata? Karoora gaafata. Karoora baafattee yoo sochoote, karooraan baatee yoo galte, karooraan yoo hojjette, karoorumaan yoo nyaatte baay'ee barbaachisaa jechuu fi kanuma. Bareeda. Ergaa akkas ta'e booda jechuun ergaan barreessaa erga taatee booda erga kitaabichi eebbifamee uummata bira ga'ee booda ilaalchi ati akkuma itti barsiisotarraa waan akkasii argatte ilaalchi barattoonni siif qaban jijjiirama isaa argiteerta. Ilaalchi isaan siif qaban maal fakkaata ture? Sirrii. Sadarkaa barnootaa yookiin immoo ijoollee ati wajjin barattu hawaasa keessatti jiraattu si gargaaruu barbaadu baay'een isaanii. Warri yaadni galeef, warri hojiin galeef, warri aartii kana keessa jiran baay'een isaanii si gargaaruu barbaadu. Atis hin jaalatta. Yoo isaan akkasitti ati jabaadhu sin jedhan san uummanni kun edaa osoo waan birallee hojjedhee kana caalaa irraa fuudhuu danda'a jetteet waan humni kan kee danda'u beekumsi kan kee danda'u caalaa akka argamsiisi godha jechuudha. Uummata irraa kanan bare. Kanarraa baradhes kamma hojiiwwan garaagaraa qabadhee garamee waa baay'ee hojjetaa jira. Inni sun yeroo eeggatti malee hin dhufti. Kanaaf hordoftoota keetillee silleen obsumaanii eeggadhaa jechuun barbaada. Tole. Yaada jajjabinaa yaada na jajjabeessan na cimsan naa kennaa jiran jechuu feetu. Of course. Bareeda yaadni akkasii akka itti aanu wanta itti aanu waan haarawaa qabattee akka dhuftu faamilee siif ta'a. Kun bareeda gara gaafii kennuutti aanutti yoo deemnu. Mee ilmi namaa dhalataan guddataa jireenya jalqaba. Jireenya kana keessatti immoo bu'aa bahiisi mudata. Mee bu'aa bahiin jireenya Abii akkam ture? Maal fakkaata isa nu ibsi? Good question. Ana osoo ofirraan ka'ini akka saayikolojiitti yaadan kaasu tokko ilmi namaa kamuu wayita dhalatu wanta qabatee dhufuuntu jira. Achi keessa ammoo namoota ammas jedhaa jiru kana keessa ani immoo isa tokko beekta. Ani gaafa gara seenaa kiyyatti himutti hin deebi'u. Barataa baadiyyaarraa naannoo waggaa 3 ta'utti baadiyyaarraa lukaan deemee mana barumsa tokkummaa jedhamutti baradheen jira. Deemsa sa'aatii
sadii kan deemsisu jechuudha. Mana barumsaa gahuudhaaf sa'a sadii, galuudhaaf sa'aatii lama, sa'a sadiif akkas kan ta'u luka kiyyaan deemuudhaan baradheen jira. Akkas ta'ee barachuu keessatti immoo ittiin boona. Maaliif warra akkas ta'anii barataniif fakkeenya ta'uu waan an barbaaduuf. Innis akkas ta'ee baratee bakka gaarii akkanaan jedhan barbaada. Naan jedhan qofa osoo hin taane anarraa akka baratan. Taatee argamu. Taatee argame rule model fakkeenya ta'ee argamuu fi barbaada jechuuf. Bareeda. Namoonni baay'een jireenya akkanaa keessa darbaniiranii iddoo garaagaraati. Fageenya sa'a sadii ulfaata. Baay'ee ulfaata. Baay'ee ulfaata. Sa'a sadii deemanii dhufanii dadhabbii san boodaayyuu taa'anii barachuun hagam akka ulfaatu asumarraa hubachuun hin danda'ama. Ayyee gara gaafii kennaa itti yoo ceenu gaditti aanutti akkamiin gara na dhufte gara barreessummaatti? Sirriidha. Maaltu si kakaase akka barreessaa taatu? Ana wanti na kakaase akkuma dura kaasuuf yaalletti kitaaba tokkotu jira state building, nation building and accept world experience. Saba ijaaru, biyya ijaaruu fi muuxannoo addunyaa fudhachuu kan jedhu tokko jira. Innaa kitaaba san keessa maaltu jira? Waa'ee tokkummaa kan dhaadheessu jira kitaaba san keessa. Kitaabichi sun kitaaba waa'ee tokkummaati kanaasoo innillee. Ilmi namaa kun osoo tokkummaa qabaachuu baatee, osoo wal dhaga'uu baatee akkuma bineensaa daggala galaa jedha. Daggala galaa jedha. Garuu gaafa tokkummaa qabu walitti dhufa. Akka ka tokkomsu uummata yaada. Wanti bineensa irraa adda nu godhu yaada miti. Yaaduu kennaan tokko akka nu walii yaadnu, akka nu walittis yaadnu kan nu taasisu yaada kenna. Kanaaf yaadni ana keessa jiru, yaadni amma yeroo ammaa kana ittiin deemaa jiru yookiin haalli barreeffamaa kitaabilee garaagaraattiin kanaan dura akkuma dura sin jedhee barreessee kan jiru jira. Garuu kanan barreesse kanneen ekspiriyaanota garaagaraa irraa fudhadheeti. Hawaasa koo fayyaduu qaba jedhee keessa kiyyatti amanee murteessee ka'e. Uummanni akka fayyadamuuf jechuudha. Kanaaf yaadni uummata biraa gaafa dhageettu uummanni immoo jabaadhu akkuma dura sin jedhe gaafa sin jedhu moorka kitaaba barreessaa jirtu kana caalaa cimtee argamtaa jechuudha. Waan hawaasa fayyadu hawaasni irraa fayyadamaa ta'u yeroo osoo hin taane guyyaa guyyaadhaan akka fayyadamu abdii qabdaa jechuudha. Kanaaf uummanni immoo akka abdii irratti turatuuf cimtee gaafa hojjettu hojiin kan hojii gaarii gaafa ta'e uummanni si kabaja atis kabaja uummata argattuun caalmatti cimtee argamtaa jechuudha. Kanaaf hojicha hojjettu cimtee gaafa hojjettu bu'aan isaa uummata biraa jechuudha. Bu'aan isaa hangam akka hin taane kan siif adda baasu uummata. Kanaaf kan gingilchee fudhatus hawaasa bal'aa jechuudha. Bareeda. Yaada bareeda kaaftee. Erga kana ta'ee booda immoo yaadni erga kitaabichi dubbistoota bira ga'ee koomentiin ati yookaan yaada dubbistoota irraa argatte akkam ture? Maal fakkaata? Baay'ee gaariidha. Baay'een gammadeera. Baay'een isaanii yoo naaf bilbilu barreeffama haala isaan itti qunnamuu danda'an kitaabicharra waan jiruuf fuula feesbuukaa kiyyaatiin fuula waan tokko tokkootiin miseejiidhaan waa baay'een naan barreeffama jajjabaadhu yaada gaariirra jirtu kan jedhutu baay'ata. Haalli akkaataa hawaasni ittiin yaada isaa na bira gaggeessu miseejiiwwan garaagaraaf jabaadhu naan jedhan si deeggara si cinaa jirra naan jedhan baay'ee jiru. Asumaan galatumaa jechuun hin barbaada warra akkas naan jedhaniinis. Ergaa kenna kallattiidhaan dabarsina. Bira gahanii wanta shoo subscribe godhanii yoo ilaalan kun jiru dabarsuudhaaf qophoofneerra. Galatooma. Asumaan kabajamtootaa fi hordoftoota keenya qophiin keenya akkumatti fufetti jira. Hanga dhumaatti nu faana bu'aa waan hedduu nurraa barattanii argitanii. Asumaan immoo viidiyoo kana warroonni ilaalaa jirtan laayik gochuudhaan jalqabaaf maatii warroonni taatan immoo laayik sheer gochuun dagatinaa warroonni maatii hin taane immoo sabskiraayib gochuudhaan maatii ta'uu hin dandeessan isinin jedha. Ammallee qophiin keenyatti fufaa hanga dhuma keenyaatti hordofaa isinin jedha. Galatooma. Gara gaafii itti aanutti
Koomentiin isaanirraa argame kana fakkaata jettee mudannoon asirratti mudate jira. Mudannoon adda kitaabicha irratti. Mudannoon addaa wanti na mudate hin jiru. Ana hanga ammatti kan maxxanse reefu kitaaba tokkicha tarii gara kitaaba amma duubaa qabu kan gaafa maxxanse na mudatuu danda'a jedhee hin shakka. Yaadas ta'uu danda'a, qeeqas ta'uu danda'a ammatti wanti na mudate hin jiru jechuudha. Kitaaba irratti. Wanti si mudate hin jiru. Kan biraatti seenaa. Tokkummaan siif maali? Akkamitti ibsitame? Gad tokkummaani jalqaba irratti tokkummaa jechuun maal jechuudha? Hiika tokkummaa kana gaafa itti kennitu waa baay'ee irraa baratta. Tokkummaa jechuun irra deddeebi'ee akka hin taane namoonni baay'een tokkummaa jechuun maal jechuudha gaafa jedhan humnaa jedhu. Amma yeroo baay'een du'am zamanaawii ta'eera yookiin immoo mooderni ta'eera. Tokkummaan humnaa eeyyan humna. Garuu akkamitti humna ta'aadha? Dhuguma tokkummaan biyya tana keessatti jiru, hawaasa keenya keessa jiru humna ta'ee itti fayyadamaa jirra. Ka jedhu suni gaafii baay'ee nama kaasaa jechuudha. Ka tokko malis hin jiru. Kaayida tokkummaa qabatee socho'us hin jiru. Kan galleef illee hin jiru. Isaan kanneen irraa kaawura tokkummaa beekuu irraa akka baratan asumaan dhaamaa fi gaafumatti tokkummaa kana gaafaan ibsu jaarsa wayiitu ture beektaa. Jaarsa ijoollee 5 qaba. Muka qaqallaa 5 walitti hidhaa fidaa jedhee ijoollee 5 walitti hidhanii fidaniiti bira kaayan jaarsa bira. Achiin amma ki gootaniin jedhee. Muka kana takka takkaan fuudhaa isinii 5 muka 5 fidaa jedheen waan ta'eef isin 5 muka tokko qabadhaatanii tokko atis tokko qabadhu jedhee caccabsaa. Alee rajjiteet addaan dhaye mukatti. Sunni illee rajjite addaan dhaye. Akkas gootanii ammallee dhaqaa 5 fidaa jedhee. Walitti hidhaatanii cabsaa jedhee nama. Hunduu ima yaala hin cabuuf. Hunduu ima yaala hin cabuuf. Walitti hidhameera waan ta'eef mukichi walitti hidhameera waan ta'eef hin cabuuf. Hin laalaa jedheen. Yoo tokkummaa qabaattan akka muka kanatti homoo isin hin cabsu. Yoo tokkummaa isin hin qabaanne garuu yoo isin hin dhageenye ta'e akka muka kanatti caccabduu jedheen akka otoraa muka caccabsitan kanatti akkanatti caccabduu jedheen. Kophaa yoo deemtan jechuudha. Tokkummaan ammallee irma deefii ta'a baratame illee tokkummaan humnaa jechuu sanitti nu deebisa. Sirrii. Kanuma waan ta'eef tokkummaan bakka kamittuu barbaachisaa. Amma immoo dhaloota keenya kana dhaloota haaraa uummata keenya keessatti immoo tokkummaa barbaachisaa. Kana san yookaan ati eegalu yookaan gosa kana maalii kana aanaa kana godina kana maal jechuu osoo hin taane kan barbaachisu amma tokkummaan yeroo baay'eetti barbaachisuudha. Yeroo kamiyyuu tokkummaan wanti tokkummaan qabne wanti kamiyyuu galma hin ga'u. Kanaafuu tokkummaan biyya kamii keessattuu barbaachisaadha. Yeroo kamiyyuu tokkummaan hin barbaachisa. Tokkummaa qabaannu sinin jedha. Asumaan kan dhufillee abbaa tokkummaan dhaloota qubeetiif jedhu kitaaba barreessaa kitaabaati. Kitaabichi akkas jedha. Kanaaf inni tokkummaa irra deebi'een gaafadhe hunduma keenyaafuu bifa deebii ta'uun nu deebiseera. Anillee kanumaan jedha. Yaada addaa hin qabu. Tokkummaan humna ammallee baratamee jira. Maaliif humna jedhamee hundi keenyaan beekna. Itti aansuudhaan gara gaafii keenyaa yoo deebinu amma booda maal sirraa eegna? Maaliin dhufuu barbaadda? Ooyin kitaaba moo wanta biraati moo maaliin si eegna? Sirriidha. Amma kitaaba qofaa miti kan nama barreessaa jiru. Anillee waan shakkeen waan dhagayuu itti jira. Isa san sirraa dhaga'uu waan barbaadeef. Wajjumaan jirnatti fakkaata akka jedhu ati barbaaddetti. Baay'ee gaariidha. Sirriitti yoo beekte indoom anaafis na gargaartee abdii waan qabuufi
gama fiilmii garaagaraa barreessuttis ceera. Asumaan akkana bartuun barbaada. Isa san bareetiin dhagayeetiin akka eeganiif. Fiilmichillee eegaa jechuun fi. Fiilmichillee hojjetamaa jira. Haala fiilmichas barreessinee xumurree uummata biraan ga'uudhaaf qophii xumurree jirra. Akkasumas kitaaba lammataanis dhufaa jirra. Uummannis isinis akka nu cinaa dhaabbattanii asumaanan jechuu barbaada. Cimtanii gaafa nu wajjin argamtan nullee nu boonsitu nullee isiniin boonnaa jechuu barbaadeeti. Rakkoon qabu waan dandeenyuun isin cinaa jirra nullee. Galatooma. Amma booda fiilmiidhaan achi booda kitaabaan haaluma kanaan deemaa jechuudha. Nagaan kottu. Nagaan dhufi jennaani asumaan kabajamtoota hordoftoonni keenyallee akka hawwiidhaan si eegan nagaan kottu jedhanii kanuma siin jedhan fakkaate akkasuma. Dhuguma. Kana fakkaata. Wanti biraa immoo kanaan addaa kitaabotaa fi isa kanaan ala wanta dhagayuutti jira. Dhaabbata tole ooltummaa urjii Afrikaa jedhamu immoo akkas dhagaye. Maal inni kun dhaabbanni kun si ilaalan fakkaate achi keessatti. Sirriidha. Dhaabbata dhaabdanii hojiitti illee akka ceetan akkasiin dhagaye hagam dhugaadha. Sirruma dhaga'uu waan barbaadeef. Eeyyan dhugaadha. Dhaabbatichis dhaabbata baay'ee cimaa kan hawaasa keenyaaf hojii uumu. Hawaasa keenya fayyadu jedhamee qorannoodhaan kan hundeeffamedha. Dhaabbatni kun kaayyoo isaa ibsu gaafan ibsu harka dhaabbata tola ooltummaa urjii Afrikaa jedha. Tola oolu jechuun kanaaf sibiillee hin gala. Kaayyoon isaas xiyyeeffannoon isaa akka magaalaa kanatti hanga humni keenya nu eeyyamin yookiin hanga dhaabbanni sun humna qabuun harqalleeyyii magaalaa kana keessa jiran dhabamsiisudha. Kan harka hin qabne jira argite yoo jiraatti kan irratti kan ba'anii kadhatantu jiru. Harka namaa kan eeggatantu jiru. Isaan sanniiniif haalli mijaa'ee fi warra humna hin qabneef humna taanee fi akka isaan nyaatanii bulan gochuu keessatti dhaabbanni kun kanaaf hundeeffame jechuudha. Kanaaf dhaabbata kana akka nu bira dhaabbattanii hawaasni keenyas akka nu deeggaru isinillee akka nu deeggartan jechuun barbaada. Itti aansuudhaan dhaabbanni kun namoota harqalleeyyii irratti kan xiyyeeffatu. Xiyyeeffannoon isaa harqallee irratti kan xiyyeeffatu. Namoota nyaatanii hin bulle irratti kan xiyyeeffatu fi akkasumas gara miseensa 250 atti wal siqnee jirra yeroo ammaa kana. Miseensonni nu keessa jiran baay'een isaanii nu deeggaraa jiru. Naannoo keenyatti haala amma irra jirru yookiin immoo dhaabbanni kun hojiiwwan isaa itti fufaa jira. Hojiiwwan hanga ammaa hojjetaa ture keessaa fi kan amma gara fuulduratti hojjedha jedhee xiyyeeffate walumatti hanga dhaabbanni kun humna godhatee dhaaba godhatee ofii isaatii luka lamaan gad dhaabbatee gaafa inni ofii gad dhaabbate guyyatti yoo xiqqaate namni magaalaa kana keessa jiru yookiin immoo humni magaalaa kana keessa jiru akka nu deeggaru. Erga nu deeggaraniin booda immoo namoota harqalleeyyii karaa irratti akkanatti ba'anii haati takkattiin ijoollee 3 ijoollee 2 qabattee karaa irratti dhaabattee yoo kadhattu argita. Hawaasa sabboonummaa qabu keessa jirta. Hawaasa safuu qabu keessa jirta. Kan argaa gaafa ati biraa deemtu safuu hawaasas sabboonummaa hawaasas hin cabsita jechuudha. Kanaaf sabboonummaan hojiidhaan, sabboonummaan wal gargaaruun, sabboonummaan aadaa wal gargaarsaa gabbifachuun. Kanaaf kun akka dhaabbata keenyatti waan xiyyeeffannee itti deemuuf karoorfanneedha. Guyyatti nama tokko daabboo tokko bituu qabna jennee murteeffanne. Daabboo tokko nama tokko bituu qabna jennee murteeffanne. Tolli rabbii dhawaata jedhama. Isinillee hin argitu yeroo dhiyootti. Haala hojii isaa immoo irratti wanti jechuu barbaadu. Atis akka dhaa kana yoo naaf feerte yookiin immoo yeroo biraatiif gaafa naaf feerte bal'inaan hawaasa keenya biraan hojiiwwan inni hojjetee gara uummatatti ba'aa jiru waa'ee dhaabbata kanaa ilaalchisee yookiin immoo dhaabbata tola ooltummaa urjii Afrikaa ilaalchisee guyyaa guyyaadhaan hojiiwwan hojjennuu fi akkasumas hawaasa keenya gama akka fayyadaa jiru
namoota akka isin jedhisan hagam akka fayyadamaa irraa hagam akka irraa fayyadamaa jiranii fi miseensonni isa keessa jiran hagam akka fayyadamaa ta'an akkaan ibsu gama miidiyaa keetiitiin abdiin qaba. Waa'ee dhaabbata kiyyaa yookiin dhaabbata hawaasa Oromoo amma hundeeffamaa jiru kana gana yoo jedhe ingaa ta'anii immoo bal'inaa yeroo biraatti yoo naaf feerte hin deebina jechuuf. Okay, carraa biraa yoo argadhee sagantaa isaa bicha qabadhee dhufachuudhaaf na fakkaate yaanne hojii keessan irratti ilaalame carraan isiniif laatama. Akkaataa hojiin keessan akkuma ati amma jette kana itti fufiinsa ta'ee uummata keenya gargaaree milkaa'aa ta'ee haala kanaan gaafatti fufe osoo isin hin barbaanne nu'uu isin barbaanne dhufna. Maaliif jechuun nama hawaasaaf hojjetu nama hawaasaaf bu'aa buusu wanta hawaasa gargaaru tokko dhattee hawaasatti ibsita. Kaayyoon kiyyallee tokko guddaan maalidha? Namoota sagaleen taane sagaleen qabneef sagalee ta'e rakkoo hawaasa keessa jiru baasee ibsuudhaa fi namoota hawaasa gargaaran immoo mul'isuudha. Kaayyoon kiyyallee kana waan ta'eef kana hojii keessan irratti ilaalama. Rakkoon hin jiru carraan isiniif laatama. Asumaan tola ooltummaan kaayyoon isaa nuuf ibsiteertaa baay'ee namatti tolaa milkaa'aa ta'a jedheen yaada. Haala kanatti fufnaan inshaallah nullee keessatti normaanna waan bareedaa hojii gaariidha jabaadhaa itti fufaa isiniin jechuu barbaada. Dhaamsa asumaan isiniif dhaamu wantoonni akkanaa baay'ee magaalaa kana keessatti baay'ee nagarra beektaa namoota baay'ee agarta namoota kararra ba'anii rakkatanii namoota gargaaramuu qabanii. Inumaayyuu dhaabbanni akkasii jiru biyyoota garaagaraa keessaa ijoolleen immoo kenniinummaan biyyoota garaagaraa keessa jiraniyyuu waldaa wantoota akkanaa kana dhaabbata akkanaa nama gargaaran mina qaban jedhanii haasa'ama. Garuu immoo isaan baay'ee gargaaranii ani argine karana gara biraadha malee gara keenya kana magaalaa kana keessas ta'ee naannawa kanatti namoota gargaaraman achirra akkas ta'an jedhamuun argine. Asumaan anillee wanti dhaamsa dhaamu barbaada namoonni viidiyoo kana argaa jiraatan dhaabbata akkasiisan keessa warroonni jiraatan garee uummata nama keenya gargaaruudhaaf harka qal'eeyyiis ta'e namoota gargaarsa barbaadan gargaaruudhaaf dhaabbatan dhaabbanoonni akkanaa guruupiiwwan garaagaraa biyyoota garaagaraa keessa jirtan biyyoota arabaa akkas ardii eeshiyaa keessatti argaman hedduu ijoolleen guruupii akkanaa akka jiran formeeshiina dhaga'ee jira. Garuu asumaan dhaamsi isiniif dhaamu wantoota akkasii gochuu gaafa barbaadan kallattiidhaan nu dubbisuu hin dandeessan namoota isin gargaaruu barbaadan akka magaalaa Sallaas ta'e naannawa isheetti gara biraallee haa ta'u deemnee kallattiidhaan viidiyoo waraabnee isin biraan gahuu hin dandeenya. Wanta isin hojjettan hojii keessan illee isin mul'isa. Wanta isin achii dhaamtan san kallattiidhaan bira isin geenne miira nama sanillee waraabnee isin gargaaruu hin dandeenya. Gara kanaan keessaan nu dubbisuu hin dandeettan isin jedha. Asumaan hojii bareedaa hojii boonsaadhaa jabaadhaa itti fufaa cimaadhaa illee isin cinaa jirra. Akka hawaasni immoo isin gargaara asumaan dhaamsa isiniif dabarsa isiniin jedha. Gara gaafiitti aanutti yoo ceenu gaafiin keenyallee gara xumuraatti deemaa jira. Mi'a fi mudannoo addaa hanga ammaa dabarsite keessaa kan daganne mudannoo addaa. Sirriidha. Hanga jireenya gammaa kan jiraame kan daganne wayi. Sirriidha beektaati ooftee waan garaa keessa jiru dhadhaa jirta. Tole rakkoon qabu jechuun hawaasa sabboonummaa qabu safuu qabu keessa jirra waan ta'eef hawaasni yoomuu waan tokko tokko hojjenne illee kaan nu gorsuudhaan kaan immoo sirrii miti yoo nuun jedha. Hawaasa keenyarraa abdii waan qabnuuf rakkoo hin qabnu. Mudannoon addaa keessan fidan dogongorrullee nu sirreeffatan. Nu sirreeffatanii. Kanaa jechuun barbaadeeti mudannoo addaa jedhu bara jireenya kee keessatti na qunname gaafan dubbadhu baay'ee ofitti hin gaddaa beektaa. Ofitti illee hin gaddaa. Nama akkas nama isinitti illee hin gaddaa beektaa. Akka isaa ta'e aniin kuni mudannoo addaa waan na gaafattee fi
Hiriyyaan qaba. Okay. Hiriyyaa akka walii jaaladhuu fi na jaalattu Yeah. abdii walirraa qabnu ture. Waan maraanu abdiis naaf taatee anillee abdii siif ta'ee na gargaartee wanna baay'ee na gargaartee almost anillee barnoota ishiit irratti waan baay'ee gargaare. Garuu yoo maqaa dhawaan miidiyaaf waan hin jirruufi Ayyee rakkoo. maatii ishiit irraa rakkoo akka silaa dhaga'uun malleetu na qunname beekta. Jechuun ka ati hanguma fedhillee taatu akkuma dura sin jedhe namni sammuu qabu sammuu jijjiiramaan dhabu Yeah. qaama nama qaama guutuu akka nafsii kanaan hiyyeessa gaafa jette ati dhuguma safuu Oromoo keessa hin jirtu beekta. Hawaasa Oromoo keessa hin jirtu ati. Dhugaa. Oromollee bakka hin buutullee beekta. Ofii Oromoo ofiin jecha ofii ani nama safuu qabu nama safuu beeku ofiin jecha as deebitee waan hawaasaa fi mallee gaafa aartii akkasii argisiistu baay'ee si aarsa beekta. Isa kana yeroo baay'ee kabitaan natti galu amma yeroo baay'ee na yaadadha mataa keessa na deema beekta. Garuu immoo ka anaaf taatu kan jireenya kiyyaaf taatu ka aniifis siif ta'u maatii ishiiti warra isiilleefis anaafis taatu argadheen jira. Okay. Argadheen jira gammachuu keessa jira jechuu Baga barbaadeeti. gammaddee as. Kana beektaa bi Inni guddaan milkaa'udha. milkaa'uudha jechuun hin jedhamu beektaa. Yeroo baay'ee jechuun ati arrabni lafee hin qabu lafee nama cabsa jedha Oromoon. Yeah. Namni hanguma fedhillee ta'u yooma si toluu didellee wanna biraa jechuun sin barbaachisu beektaa. Siin ta'u taanaan ati karaa kee filattee deemuudha malee Yeah. waan hin barbaachisne. Jechi ulfaataan jecha wanta darbuuf jettee jecha hin darbine. Lafa keetti darbatiin jedhama dhugaadha. Oromoo. Isaan kanatu mudannoo beektaa addaanatti ta'ee hangammaa keessatti bara baraan jireenya kee keessatti kan yoo hangan dulloomuutis na wajjin dullooma jedhee mudannoo addaati jedhee kananii Dhugaadha. kaayyeffadhus kana. Jechatti tanaan illee hin jaaladhu asumaan kan jechuu barbaadu. Nama jechuun fakkeenya namoota hin jiraami hiyyeessa manaan akkasiin jedhu hin jira. Jecha san hin jaaladhu baay'ee. Maaliif akkamitti ofiin jedhee hin beeku. Jecha an ofiin hin jenne namni yoo naan jedhu Dhugaadha. hin fedhu. Maaliif jennaan an akkasitti of fudhadhee hin beeku. An fayyaa qaba qaamni kiyya nagaadha. Waan kamiyyuu dalagee jiraachuu danda'a. Tarii immoo dirqama dureessa ta'ee dureessa ofiin jedhee akkas makiinaa qabaadhee maal ta'ee mana akkasii sun dirqama san dhabeetii fi dirqama hiyyeessa jedhamu hin qabu. Hiyyummaan inni guddaan kan namni bituu hin dandeenye kan qabeenya hin jijjiirre fayyaadha beekta. Fayyaa qabaate taanaan wanti kamiyyuu hin jijjiiramu. Yeroon wanti jijjiirre hin qabdu beekte wanti beekamu qabu. Yeroon waa hundaan jijjiira. Qabeenyi hadha dhufaa boruun lufaa hin beekamu dhaabbata hin qabu. Dammoo siif kennama rabbiidha wanni harkaa qabu. Rabbiin immoo warroonni kan ajaa'ibu warroonni qabeenya qaban waan ofii godhatan fakkaata. Garuu rabbitu sababa godheefi malee godhachuu hin danda'u. Inni isaaniif kenne siif illee kennuu danda'a. Kanaafuu anillee hin jaaladhu. Yoo naan jedhan hin fedhu. Ani hin beeka garuu har'a Jechumatu iyyuu bar amma maal seete abii sirrii dhugaadha. Jechumatu iyyuu jecha negatiiviidha beektaa. Negatiiviidha. Jecha negatiiviidha. Jecha negatiiviin immoo jecha nama jaaruu miti jecha nama jiru beektaa. Nama ijaaru. Nama cabsaa. Gin immoo achitti waan sanitti morkachuu qabdaa. Baay'ee. Hin morkatta nama morkatoo taate. Morkatte amma sadarkaan irra jirtu. Baay'ee nama morkachiisa. Achitti wanti jechuu barbaadu. Gaabbiitti uumuu dandeessa. Sirriidha. Maal jechuu barbaadeet seete abii? Iyyitu ofiif iyyi. Namicha tokkotu beektaa waa'ee innoo waan an kaasnee fi waan amma kaaste kana yaada cimsuu beektaa. Gibbii abbaa qabeenyaa tokko ture beektaa. Saroota sadii qaba abbaan qabeenyichaa. Saroonni sadiin kunniin yoo abbaan qabeenyaa akkuma nasi beeknu yeroo baay'ee waan akkanaas fayyadamnu kana baay'ee ittiin tolu. Cooma kana nyaachuu jaalata. Foon karaa silaa ilmi namaa irraa nyaatu hin beekamaami. Irraa nyaateeti lafee fuudhee sadiin gad darbeef.
sariin sadii sin jedheera. Sariin sadiin kun maal godhan seeti? Isaan ofii isaaniitii cooma nyaataa nu immoo lafee nu laatu ammaan booda walgayyaa atantamaa taa'uu qabna jedhaniit walgayyaa atantamaa ta'an. Saroonni sadiin kunniin jechuudha. Walgeechis akkana jedha. Ofii isaaniitii cooma nyaataa ofii waan gaarii nyaataa algaa gaarii irra rafaa nu asitti qorri nu nyaataa ala kanatti qorri nu nyaataa hattuu isaan irraa eegna isaan immoo asitti lafee nutti kennu jedhaniiti walgayyaa adeemsisan. Kanaaf maal goonaa waliin jedhan amma wanti godhuu qabnu hin iyyinuu yoo hattuun seente nuti hin iyyinu jedhaniiti walgayicha kanaan xumuramee ka'e. Achiin galgaluma isaanii hattuun hin seentee isaan hin iyyinu jedhanii kun naannawa booruu mana duubaa deeme kun barrii balbala afoo taa'a kun immoo hoolotii garaacha keessa dhaqee ciise hattichi dhufe. Yoo walgayichi hin iyyinu jedhamee waan xumuramee fi hattichi seenee jennaani gaduma jedhee sareema akkas jedhe san dhaqee hoolaa keessaa fudhate. Hin iyyinu jedhan kaa hattuun yoo seente hin iyyinu jedhan. Namichi hoolaa seeti saricha madaabaraa naannoo keessa kaayeti madaabaraa keessa kaayee yookiin qanqalloo keessa kaayeeti matarratti baatee manatti hin galeen. Ima callise sarichi. Yoo walgayiidha kaa walgayichi kanaan xumuramee miire. Walii galteedha. Walii galtee kanaan xumurame waan ta'eef. Waadaadha. Walii galteechi xumuratanii isaanii san baasuun barbaanne. Namichis akkuma dura isin jedhee fudhatee matarra kaateetti madee manatti hin galeen haadhorraatiin mana galee hoolaa gam jiru hoolaa gam ga'u qabadhee sii dhufeen albee gadi hin fiddu jedhee. Ati maan ka hoolaa fiddi ana akkamitti albee fiduu dida jetteet dhattee billaa albee fiddeefiit amma qaluuf yoo inni akkanas baasu sarichi jalaa utaaleet saree hoyi saree iyyitu ofiif iyyi iyyuu baannaan hoolaa jennee si qaluu jedhee. Iyyuu baannaan dhuguma ka osoo inni iyyuu osoo callisee isuma qalama waan ta'eef dhumarratti walitti deebi'an. Idaanu hanga dhaka iyyaa baanee fi idaa isaanii fi miti ofiif iyyaa baanee ofirraa iyyaa baanee jedhani beektaa saroonni sunniin. Ergaa gaariidha waan namatti tolu. Sirriidha yaada gaarii kaaftee ergaa qabaa wanta kun kabajamtoota hordoftoota keenyaa yaadni nu asii kaafnu akkasinitti tolaa jiru abdiin qabaa hanga dhuma qophii keenyaatti nullee xumuruutti jirra asumaan waan nu hordoftaniif galatoomaa isiniin jecha gara gaafii keenyaatti aanuutti yoo deebinu kaafteellee jirta akka gaafiitti kan qabadheen jira maraafuu gabaabsitee naaf ibsita jaalalli siif maalidha? Amma rifkaa fi cimaa na gaafatte. Akka namootatti ni kubeette ani akka kiyyatti ni hiika. Ani jaalala kiyya akka itti ni hiikkadhu jaalalli anaaf walii galteedha. Meeshaa itti walii galuuti jedhee yaada. Jaalalli baay'ee barbaachisaa sadarkaa ilma namaatti walii galuudhaan jalqaba walii galuu dursa yoo walii galtiin booda jaalala horattaa waliyyuu hin galtu taana jaalalli hin jiru. Kanaaf jaalalli baay'ee barbaachisa hawaasa keenya keessattis akkasumas anaaf si jidduttuu jaalala barbaachisa agreementii dura waan ta'eef kanaaf jaalalaan kan ibsu walii galteedha meeshaa walii galteeti jedheen ibsa akka dhuunfaa keetti jechuudha. Akka yaada nama biraa bakka bu'eetti ibsuu immoo osoo hin taane irraa jedhuun waan nan barbaadu irraa yoon jedhe namoonni tokko jaalannee dhabneedhu yoo waa'ee jaalalaa kana gaafa kaastu. Ani loon akkasii waan na qunnameefi wanti hunduu bakka hin dhabu beektaa. Manuu iyyuu hin dhabne garuu dhabee oole. So ati beektaa carraa qabeessaati beektaa. Dhabee oole garuu carraa qabeessa. umarra ga'ee deeme. Baay'ee waan gaariidha beektaa. Ammallee hin dhabin.
ammallee dhabee beektaa. Warri baay'een sana jaalatanii dhaban kunniin baay'ee yoo bu'an argita beektaa. Ani nama bochisa wanti jaalala ulfaataadha. Ulfaataadha baay'ee nama bochisa. Garuu kaaboottee wanti fiddu hin jiru. Obsumaa yeroo dabarfachuu caalaa waan hundaa immoo nama jaalatu yoo jiraate immoo gorfachuutu dursa itti mutu dursa waan jiru wal jala qabu yaada walii galuu wal hubachuudha. Wal hubachuu wal jajjabeessuu karaa irra jiran walitti agarsiisuu wal danda'u kun yoo jiraate jaalatifachuun ni danda'ama jechuuf karaa lamatti si fiike kana jechuu fi kana irratti jaalala amma abbatu kunuunfataa mire. Jaalala abba kunuunfata. Abba kunuunfata. Inshallah nullee nama kunuunfatu nu. Maa gaduu jaalalli dhugaa dubbachuuf waan ulfaatudha. Dhabuun ulfaata. Dhabuun ulfaata. Baay'ee simiidha waan hunda caala akkasii miidhuusa. Argilii nama jaalalaa raafilii namni gubbamarra akkas baay'ees jaaladha ittee gubbamarra tuttee irra dibdee deemtu kana osoo hin taane jaalallee haqqaata dhugaa ta'uun irraa jaalatu sun jiraanna. Dhugaadha. San dhabnaan kanaaf beektaa. Naman taatu. Tikfachuudha kaa jedhee tokko hiitu beektaa. Jaalala tikfachuudha jedhee. Tikfachuu jaalalli akka burcuqqooti jedhe. Yoo hin qabini gariin akka killeeti jedha illee gariin akka burcuqqooti illee jedha. Garuu an kallattii daamcaa tokko irraa kan harkaa kufnaan macabdii. Lachuu macabdii yoo tikfatte garuu yoo burcuqqoonis yoo bishaan keessaa iddoo hin bareeddi miti. Hin bareeddi. Buuphalleen kana yoo laaltu adii homaan qabdu qulqulluudha. Kana abbaan tikfachuu qaba. Dhugaadha. Atillee ani intansiidhaan akka dhuunfatti tikfadhu. Isaan illaa tikfatanii jechuun maal asiin barbaada. Ani immoo irra deddeebi'ee wanti hin jedhu hawaasa keenya kan yeroo ammaa kana haala adda addaatiin jireenya garaagaraa keessatti konfiis ta'ee dhamaa jiru kana tokkummaa irratti haa hojjennu. Miidiyaan kan qillee miidiyaa hawaasaati. Akkasumas baay'ee na boonsitee jirta hojiiwwan tangammaa hojjettu aadaa uummata keetii safuu uummata keetii kana caalmatti hawaasa biraan gahaa jirta. Kana irratti more you are invest your time jechuun barbaada. Achirratti sirriitti cimii hojjedhu uummata keenya uummata tokkoomee arguun barbaada. Uummata wal jaallatu uummata wal kabaju uummata wal dhagahu dhageettiin isaa saba kaawwaniif fakkeenya ta'uu gochuu qabna. Miidiyaan kan keemmoo as keessatti shoora olaanaa qaba. Ati abbaa wanti shoo bichaa miti abbaa wanti jechuun maal jechuudha? Akkamii wanta jechuun jette? Wanta caafii hanga caafitti mul'atu na fakkaataadha. Atis caafii hanga caafitti akkani uummata keenya bira dhaabattu abdiin qaba. Dhaabachaas jirta. Moor garuu biraan gahamu jabaatti gaafa hojjettee uummannis akkas jaallatu abdiin qaba. Jaalatas jiru. Hojii kan kee yeroo baay'ee sheersii godhaa jiru argeen jira. Illee humna dandeenyu isin bira jirra isinis akka nu faana dhaabbattan keessattuu uummata keenya haalli nageenyaa yeroo ammaa kana konfiis godhaa jiru kana gara tokkummatti gara yaada walii galtitti osoo dhufanii asumaan bifa sorkootiin dabarsuufiin barbaada. Nageenyi hunda keenyaaf haa ta'u. Nageenyi biyya keenyaafis haa ta'u rabbi nagaa nuuf haa godhu. Akkasumas miidiyaa kan kee kanattis akka nagaa lallabu ganamaa galgala abdiin qaba. Nageenyi yoo hin jiraanne hacuufnummaan kan keetu si hudhuu danda'a waan ta'eef yoo nageenyi hin jiraanne beektaa wanti hunduu bitaa namatti gala. San jajjabaadhu miidiyaa baay'ee jaalladhuudha. Miidiyaa baay'ee gaariidha akka taatitti dhiyeessitu baay'ee si jaalladheera. Sirraa wanti hin jedhu barbaadu ati waan jettu barbaadde. Okay, gaafin kiyyatti aanu kana ture yoo damasin gaafin gara gaafichaatti deemtee yaada dhaamsa barbaadu hawaasaaf dhaamtee jirta. Gaafii tokko osoo sin gaafatin namoota dinqisiifattu yoo jiraate mee nama galateeffattu illee asuma dhaamsa keessatti jedhitee gaaficha kennaa kan
har'aatti xumuraaf deemne waan. Tole namoota na jajjabeessan na cinaa dhaabbatan jechuu barbaaddeeti na fakkaata. Baay'ee kan jaalladhu haadha manaa kootii Zamzam Kadir Bakasee. Baay'ee nama jaalladhuu fi nama kabaju akkasumas yeroo hundaa kan na wajjin na cimsitu na biraa dhaabbattu waan an jedhe kan na dhageettu rabbisiidhaaf umrii naaf dheeressu jechuun barbaada. Isiidhaan baay'ee galatoomu jechuun barbaada. Hangammatti wal dhabnee hin beennu oliif gallaa na dhageetti waliin jireenya isii wajjin deemaa jiru baay'ee kan na gammachiisu jireenya ishee keessatti akka abdii ani kutanne kan na jabeessituudha. Namni galateeffadhu tokko isii lammataa abbaa kan koo maatii kan koo hundaan kan yeroo rakka na bira dhaabbatanii na jajjabeessanii si faana jirra naan jedhanii abshir naan jedhan galatuma jechuun ni barbaada. Akka hiriyyatti moo akka hiriyyaa kootti kaasuu kan barbaadu Abdiisaa Wayyaa galatoonfachuun barbaada. Haala kitaabaa irratti deebisee yaadni naaf dhiyeessu akkasumas kabajan isaaf qabu baay'ee kan na boonsuudha jechuun barbaada. Namoota kuuwwanis akkasumas hiriyoota baay'eetu jiru kan maqaa isaanii dhahuu hin dandeenye. Kanaaf hundi isaaniitu kan na gargaaran hanga ammaatti na gargaaran na wajjin na cinaa dhaabbattan galatoomaa jechuun hin barbaada. Ayyee galatoomii akkuma jedhan nama cimaa tokko booda dubartii cimtu tokkotu jira jedhani. Kun immoo simarrallee amma dhumarra na himte waa'ee kana si haasofsiisa ture ammaaf namatti tolaa irraa maashaallah si jaaladheera bultii bareedaa sadarkaa kanaan waan akkasii nu sodaanneetiin akkanarra Insodaatin. Bultiin bareedaa namoota kaawwaniifis fakkeenya akka taatu abdiin qabaasumaan asumaan dhaamsa keetiif galatoomi siin jedhaa. Nullee qophii kennaa akka torbee kana kana fakkaataa keessummaa biraatiin deemnee hanga walitti deebinutti nagaan turaa isiniif jecha qophiin keenya torbee kana kana fakkaataa atillee deebitee qophii keenya irratti argamtee dhuftee yaada kana fakkaatu bilchaataa namootaaf kaka'umsa ta'an waa hedduu kaafnee isa kana hunda nuuf laattee asitti argamtee hanga xumuraatti nu faana turteef galatoomi nu ulfaadhu. Horii bulii deebanii bultii bareeddu jireenya bareeddu carraan kana booda uumamu hojiiwwan jalqabdee hedduu jira jabaadhuutti fufee wajjumaan kalaallu ta'a waa hedduu wajjin argina inshaallah. Hojii keetii irratti deebinee wal arguu dandeenya miidiyaa kanarratti inshaallah wal argina. Hojiiwwan ati kakaafte kunniin karaa milkaa'aatti yoo dhufan nullee deebinee wal argina. Waadaa siif galuu barbaadaa asirratti hojii kan irratti deebisee akka asirratti wal arginu. Asumaan miidiyaa wanta show namoonni argaartan like subscribe share gochuudhaan hanga dhumaatti deeggarsa nuuf qabdan nuuf cimsaa subscribe kan nu barbaachisu. Galatoomaa horaa deebanaa torbee jaalalaa kan qufaa kan gabbinaa kan milkaa'inaa kan waa hunda itti argattan isiniif haa ta'u isiniin jedhaa. An qophicha dhiyeessee kan qabadhee kan dhiyeesse an Habiib yookaan Jaamboodha. Nagaatti.